Bizden evvel Bağdat, Nundura hakikatin Baghdad. doğan Rüyanın şehriydi. Magaalaa Bizden Abdii dhugaatiin sonra dhuunfaatamte ture. hakikate Booda garuu dönen magaalaa Abdii ishee gara şehir dhugaatti olacak jijjiiramuu godhan. inşallah. Yama Rabbii. Ali Selçuk ile Abbasi Gorsaan halifesinin Atiif arasını Mata bozan Saljuk vezir Abbaa Kaliifii wajjin akka gargar Allah'ın ba'an çalışıyor gochaa demek. hidda walitti isaanii hidha jiru addaan kutaa. Haşhaşiler Inni daldaltoota hashiishee wajjin hojjeta. belki de Sababiin isaas yeroo ammaa kana mootummaa haaraa kan ittiin dhaabbatu yeroo ittiin dhalatudha. Baagdaad kufuun ishee alamuuti baay'ee barbaachisaa. Hin dhaabin. Benim cephem Karaan kiyya Rabbi wajjin kan eegamiksi yoorootti Yeni dizi Mavera 12 Nisan Pazartesi'den itibaren Ramazan ayı boyunca her gün TRT 1'de. Bizim hikayemiz, seenaan keenya yani Türkistanlı 4 garip dervişin Filmee seenaa irratti kayıt galmaa'ee kan hin düşürmemiş jirredha. Turkistaan irraa kan dhufan seenaa Hacı Ahmet darasaa vardı. afraniiti. Sen bir Karaa tohum ekeceksin jalqabe toprağa. Bir fidan Ahmad Shehzaabii. dikeceksin. Biqilaa tokko Söğüt'te, dhaabda eegasii jala tokko. Guutii fi senin haalaatis kurduğun harkoota bu halkasıyla yükselecek. magaalaa lalistuu taati. kimin imanı sahi, kimin değil onu ancak Allah bilir. Amantii eenyuutu Biz sirriidha üzerimize amantii düşeni eenyu yapar, sirrii mitii kan bilmeyeni beeku de Allah'a Allaha anlatırız. qofa. Hojiin keenya nama Rabbi hin beekneef waan Rabbi hin hubanne Önünüzde hacı oldu mu? Hacı vajjin Gönlünüzde deemsa korku taanaan olmazdı. sodaan onnee İşte kun bizim keessee hin hikayemiz jiru tokko o illee yolda başladı. seenaan keenya kan jalqabe karaa kanarratti. Yeni dizi Mavera Ramazan Kaniige ayında miksi yoorootti TRT 1'de. Subscribe godhaa. Mix your radio.